Gaantala koo Abbaa koo. an akka abboota durii kana miti. Duratti margi dhufeennaan fuudhanii mantala ofii kennu. Otoo ishiin hin argin ani egaa isa dhiiseera amma namni lama wayii kadhannaadhaafis marga ergateera. Isaan keessaa gaa kophaa makoo taa'ee murteessuurra haa dhufaniiti. Ati sin ilaaltaa anis bitaa mirga isaa ilaalee walumaan murteessine wayyuu reentala. Maal abbaa kootu fedhii kun ta'in akkamittiin ati tu'a waan hin beekin tokko natti waamtati. Filata keessa. Maal abbaa gosa taa'ee dhufa akkamittiin filadhanitu jaalala tokkoon qabaatiin jaalati kutunneessi. Ija kee gaduun qabachaadha. Yaada isaanii waan barbaadu. Naa ta'aa na bulchaa baakoo utubaa isa jedhu fa'aa ilaallatta asumaan teessee badaammoo ija ol kakkaaftee ilaalla. Isa beeka abbaa koo. Kan gosh nu huwamee. Kun jaallatiin isa si waamtati. Noora seenaa. Akkam jirtu? Guddaa. Nagaa keessan? Shoo. Taa'e. Saalfatti. Taa'e. Gaati. Baga nagaan dhufte ilma ko. Baga nagaan eeddan akkamsin? Dhaguma. Siigaa kan intala koo fuudhuu dhufe tokko. Goosh. Abbaa. Gooshee akkana. Ana. Gaati. Nuti sanyiin keenya warra guddaadha. Dhuguma. Sanis egaa akkanuma hidhee ta'in yaada. Egaa akkuma argitu kana. Burtukaana fakkaatti hin argitan moo Sirri. akkattiin guddise na beeka. Itti cabee akkattiin guddise na beeka. Beeksisu. Haadha malee sanuu haadha malee hin guddise. Kanaaf mee maal qabdatee maaltu si harka jiraa waan namti ittiin hin boruu gaa socho'aan hin barbaachisan maal qabdamee qabeenya keenatti. Egaa na gaafattanii egaa abbaa koo. Ilaa ani wanta hin qabullee namatti himuu hin jaalladhu. Sinuu mucaa naa kennuuf hin hirre? Ani immoo wanta hin qabuun sin dhoosaa? Abbaa koo. Ilaa namni waan baay'ee qaba. Garuu kan namni hin qabne hin qaban. Hin dhoosaa namni yoo qabaate sin dhoosa qabeenya isaa an garuu sin hin dhoosu. Maatiidhaan hirree nuti. Miti hirree abbaa koo. Waan baay'ee hin qaban. Kan namoonni baay'ee hin qabne hin qaban na bira jira. Innis maa inni? Kaayyuu. Abdii. Kaayyuu. Ilaa ani amma barachaa jira. Waggoota 15 waggoota 20 booda abbaa qabeenyaan ta'a. Ilaa abbaa harki nagaa taana hin hojjetu harki hin hojjetu qabeenyi hin dhufu harki nagaa taana abbaa miilli koo nagaadha. Nargitu miilli koo nagaa nan fiigan an sinni ba an dhiibbaa dhiigaan qabu an sinni bu an sinni bu kaliin koo fayyadu kaliin koo Kaana kun. ashaboo nan nyaadha. Namni ashaboo nyaatu namni baay'ee ashaboo nyaatu an nan nyaadha fayyaadhaan nan hojjedha fuulduratti nan tarkaanfadha nan adeema. Yoo waaqayyoon umurii nuu kenne waggaa 20 booda immoo abbaa qabeenyaa nan ta'a. Mitire akkasin hiree abbaa Dhuguma. ilaamee abbaa sin eebbisu Jedhee ati ilmoo eebbaati jedhe. bunaaf nagaan dhabina. Nagaadha moon. Nagaadha. Dhuguma. Bunaaf nagaan dhabina. Isa an caalu. Gosh. Nagaadha amma si argeera. Nagaa ta'uu keessa. Kaayyoo keessa immoo jaaladhe. Fayyaa keessa keessumaa ishee soogidda nyaatu sana jaaladhe. Fayyaadhaan an fayyaa. Kana biraammoo mee dhugaadha amma akkanatti ittiin jiraachifta. Dhugaadha qabda waa baay'ee qabda. Garuu mucaadha malee kun buskuutii kan burtukaana kan akkana fakkeessee haadha malee sanuu ishee guddise kana mee akkamitti immoo jiraachifta gara fuulduraatti akkamitti kunuunsita isheen. Abbaa kun maal si yaaddessa?
sinuu mucaa kana fakkaattu natti kennitanii moo? Mucaan kun nama ta'a waggaa 30 waggaa 20 booda nama ta'a jettanii na amantanii mucaa kana natti kennitanii kunuunsaaf yaadduftanii? Ilaa ani mucaa keessan sinnaaf kennaa malee saaxinii guddaa hojjechiise ganama gaafan hojii deemuu fedhu saaxinichatti cufeen deema. Galgala akkan hojii dhabeen fiigee dhufe nan banaa wanti tokkotti immoo. Kaamsitee ajjeesuudhaaf? Waan ittiin sinii ibsuun dhabeem. Qilleensa dhoowwachuu osoo hin taane wanti tokko ittiin bu'achuu godha. Wanti tokko hin argatu. Ilaa isheen anatti heerumnaan hojii mana keessaa waa tokko ittiin buusisu. Wanta tokko hunda natu hojjeta. Wanta tokko an kan hin barbaadu tokkoof tokko isheen haadha manaa isaatii haa jedhamu kanuma qofa. Saatiin keessa nu shawwamu. Laati kun dinqiidha. Yaada dinqiidha. Egaa dhuguma argeera nama akkatti ishee qabdu naa gale. Dhaala narraa fuuteetta akkatti guddisan. Kanaafuu mee waa'ee maatii ishee maal yaadda? Waa'ee koo keessumaa moo maal yaaddaa? Boruu kootiif anaaf maal yaaddaa? Sansiin jedha gaa'ee. Maal jechuudha? Dhiisi boy dhiisi. Inni normaadha. Inni bakkeedhaa dhufaattanii akkasuma guutuudha. Dhugaadhaan kana isinirraa dhugaa. Maali? Maatii isheettu anormaan ta'ee abbaa koo miti isin. Abbaa kee. Miti reef. Isin abbaa koo miti? Abbaa koo miti? Maal? Dhiisi. Ani isa boojjiftaa dhiisi. Anormaan ta'uu godhaa. Dhiisi. Karaa naamne. Akkas hin jedhina. Maatiin ishee jechuun maatii koo jechuudha. Maaltu fide kan? Koof ishee kan jedhu maaltu fide? Nuti maatii tokko miti? Maatii tokko biyya tokko. Maarri maal goona lama taanii tokko. Wanti tokko sinaa taasisu. Kun argitetti. Isa abbaa kan boonis. Kana eessa argama? Eessa argama keessumaa bara kana? Gara namni Abbaa kan boonis. Ilaati. Kanaan eessaayyuu kana booda waan argattu natti fakkaata. Akkanatti isin kunuunsa haalmoo keessanii isin maqaatti isin baadhaan jedha. Nama akkana naan jedhu argadheera. Hin arginu. Kanaafuu kanumaa ta'u biti reettanu. Maal jechuudha abbaa koo? Barataa dheedhe miti birriin qabadhe. Maalirraa goota maallaqa isaarraa? Anatoo baatee ishii miila ishii dhiqee baatee raffisaa iddoo rafteen kaasoo jedhee maalirraa goota? Isa malee immoo hojii mana keessaan hojjedhaadhaan immoo dhiiran barbaada. Si boqochiise maal rakkoo qabaree? Akki ani hin barbaadu. Garinni dhiira barbaaddee? Duris shamarran nama amalaan isinitti dhufu hin jaallattan. Nama achi gala abbaa koo dhiifu. Hojjetta abbaa koo. Nama si gala. Sinirra. Nama irra jiru. Nama si gadi irra jiru malee jaallatan silas. Ilaa abbaa dhiifama miira keessa nagashitee. Kamee gadum deebisaa sa'i. Akkas miti. Shamarran nama takka asii gadi. Buusii jedha gadi. Maal taateeti? Hojjetta abbaa koo. Hafee. Furmaanni isaa isaa abbaa. Mee tasgabbaa sa'i mee nama lamanatti ta'aa jirtama. Akkas miti. Nama. Maal taate tasgabbaa'ii? Beenu. Beenu achuma gaadee. Hafee. Beenu nagaan gadi. Beenu. Garuu abbaan gaame. Maal ta'e? Hojjetta abbaa koo. Ilaa kana ka. Situ fitti fidee.
Ati nama birrii hin qabne fuutee kan mataa qabsiifaatu fiddee bira keessaati. Harree irraa firooma qabu. Mee gaantala koo tokkos marga wayii ergateera. Tole abbaa koo waan akkamii dhammoo laata? Barana carra qabee deemtaate galaana taanas mi'aawu. Kanaafuu mee sammuu teenyeeti wajjumaan laalle maal akka ta'e sin beeku ani. Seenaa ooluma. Sena. Oh. Nora. Ya kan. Abbootiin baranaati. Baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan. It's okay. No problem. Abbootiin baranaa nuti nama ammayyaa. Akka warra durii kana miti. Anama mucaa koo duratti silaa margi dhufee naan fuudhaniif kennu miti. Kun oolchee teessise. Filachiisaa jira. Atis immoo ilma kee dhaqeetuma ofii kooti kan dhadhaaf jettee duudhaa seera eeggattee dhuftee baga nagaan dhuftee ilma isaatiin taa'e. Ani kanan dhufee ilma koo ofii osoo hin taane maali akkanatti nama dulloomsu? Maanni akkanatti ati nama guddaadha naan jechuun maali? Ani dargaggeessa. Ani ofuma kee hin dhufee. Manni keessan xiqqoo. Maali mana na haaromsitanii? Kun amma xuraa'eera amma kan irra teessan. Rakkoon qabu. Soke. No problem. Insi sirreessan. Hin bareeddi miceetti. Hin bareeddi. Akkattan guddisa dhabbee. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Hin bareeddi. Ofumaaf ka dhuftan ka amma kadhaa. Ofuma kiyyaa afaan dhufee? Waan irra bubbultee illee natti hin fakkaatu. Haa ta'u immoo ammuma jirtutti guyyaa lama sadii wajjin bulanitti. Kabaja keessanii fan ofii kiyyaa dhufe malee nama sirguu nan danda'ayi. Buufadha. Noonni haa ta'u. Mucaa kana fakkaatu gaara kunootu hin argitu. Mee gade kana waan kana gabbuusa. Haa natti tole akkanatti. Isaa ta'u. Seekam isa boqodhaa. Mee maal immoo qabeenyi kee maal fakkaata? Maal qabda mee? Afaan malee waa qabdu fakkaata. Maal qabda qabeenyi kee maali? Ana nan beektan immoo akkamii wanti? Waa'ee kee anna maqaa koon beektanii? Mister Millionaire jedha. Na beekan safara kanatti hundi isaaniitu. Waa'ee qabeenya kiyyaa. Maal taate? Mister Millionaire jedha. Qabeenyi kiyya abbaa feetetti taphata. Elaa goofta. Yaa gooftaa. Ati egaa umurii kanaan ilmoon koo kuni hiriyaa koo maal hiriyaa kootii hangafa kootti akka heerumtan hin barbaadu. Umurii kana mucaa koo. Dhiifama yeroo tokko. Ati waa'ee kee hin beektu na fakkaata. Iddoo biraa bari. Kottu intala teenya nuu fuudhii. Kottu nutti nagaa fadhu jedhanii na kadhatan. Natu dhufeedha malee iddoo biraatti akkatti nani barbaadamu natu beeka. Sisa hin beeku. Garuu dhala koo asii gadi na heerumsisu ani du'atti. Boolatti Maal taate tabbaa koo? Ayfoonii qaba, birrii qaba, makiinaa qaba, maal taate inni guddaan birriidhaam? Maal taate? Exactly. Yes. Sweetie, thank you. Filannoo bareeda. Agartee akkamitti ati carraa mucayyoo keetii of jalaa guddifte. Kan kee kan guddifte hin ga'u. Carraa mucayyoo keetii of jalaa guddifte. kana argiteetti. Argitee miti? Nyaa qaba abbaa ku jaalladheera naa ta'a. Maaltu sitti irratti yeroo narraa umurii kanaan si ga'u baadhee. Akkana godhamti kan si guddisa. Maaltu sitti irratti? Jaalladheera. Jaallatteetti. Ila kaayyoon qabaa jedhani kaan. Waggaa 20 fuulduratti ilaali. Kun torbee lama fuulduratti ilaali. Eenyu du'aaree boruu kanan.
Awwaal jedhata. Rakkoon qabu amman jiraadhutti wajjin jiraadhee araquu sana booddee qabeenyaa sanatti dhaala abbaa mana fara manaa waan ta'aniif. Afooshaa galtee achi awwaalchaaf deemtaan jedhan. Lakki anumatu dhaala qabeenyaa isaa borii kan koodha bakka. Mucayyoon kee na jaalatteerti. Mucayyoon kee na jaalatteerti. Fedha ishii immoo eeguun kee dirqama kee. Intaluu barbaachisu yoo jette immoo carraadha. Carraa ishii qofaa miti kan keetis yaala ba'e tolee. Amma miilaan miti ati mandara keessa kan naanna'u. Miilaan mati biyya keessa kan deebitu. Maal ta'a yoo na waliin firoomte too. Maatii kee keessas konkolaataadhaan geesse. Qabeenya qaba. Na reebsise. Waa hundaafuu itti yaadi mari'adhu firaan mari'adhu toonatti. Mana kee kanas siifan jijjiira. Okay. Si jaalladheera. Thank you. Dhiifama yeroo tokko gadi nu ba'uu dandeessu. Ani fishiin haasawu. Gadi nu ba'a. Adaan isinii ba'u? Yoon ture silayyuuti. An ba'u miti? Anaa ba'u miti? Ka'een ba'a. Gadi ba'a. Lamaan asitti taphtanii haasoftu. Miti? Erbee wayii. Maaltu sina fereen jedha? Maaltu sina fereen? Sirumaan gara eemsi ni deema kaa? Tole natti tole. Okay. Terebbaa kun eeyyamaan hono eebbisaar wajjin nu geggeessaar emine yanoo silayyuu wajjin baduun koo nafu. Baduu? Moo gurra kootii? Moo baduu jettee? Baduu? Thank you. My sweet girl. Thank you. Agartan miti. Naila. Ani waa'ee ijoollee ammaa filannoo ijoollee ammaa natu beeka. Fedhiin isaanii maal akka ta'e. Thank you. Walii galtan kaa? Maal tafiree? Maal teessu? Aduun sirriitti hin dhiine? Maal kaatanii hin deemnu? Maal deemu? Kaaka. Maaliif nu kaa? Kaa malee. Kan gallaan nu eeyyamanii. Thank you. My sweet girl. Agarta miti. Ani fedha ijoollee yeroo kana sirriitti hin beeku. Dhageessa. Dogoggora yoo jedhu. Waa hundaafuu maal goota seete waan ta'e yoo barbaadde natti mitole. Qarshii waan ta'e waan ta'e yoo barbaadde natti mana kee kanas siifan haaromsisa. Bebbeenus gattee deemti. Galatoo.